Tantaaziruuna illaa faqran mansiyan. Hiyyummaalee eegdanii hiyyummaa dhuftee ibaadaa isin irraanfachuun hiyyummaan ibaadaa irraanfachiistu isin dhufte. Obboleessa kiyya, hayitii zeroo kasheerta ibaadaa godhi. Osoo inni dubaa gaarummaan ibaadaa isin irraanfachiistu dhufte, obboleessa kiyya, hayitarra ibaadaa godhi. Deemtu isin irraa jalatti, obboleessa kiyya. Osoo addunyaa isin jajjabeessitti dhufte, obboleessa kiyya, hayitii dubaa bara darbisu. Osoo dhukkubni humna kee keessatti dhufne, obboleessa kiyya islaamaa, har'a fayyaa qabda osoo dhufne, kayitti har'a yeroo kasheerta ibaadaa godhi. Obboleessa, yeroo masjidaan osoo ni fiduba dulloomtuu jaalate, kayitti yeroo keessa jirta saamunuu jaba ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Awwa, osoo ni fiduba duuti akka hin jajjibtu taate osoo hin dhufne, hayitti ibaadaa kee saamunuu hayitti saamunuu jaba osoo ni fi duuti akka hin jajjibtu taate ayu dajjaalu wa sharru ghaib osoo jattaan hin dhufne, osoo ni fi jattaan hin dhufne, hamtuu isaa tafa gootaniin islaamaa irraa kan dhufe jaba ergamaa Rabbi isin eegdee jaba ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Aboo, isin eegdanii qiyaamaan eegdanii, isiniin kun qiyaamaan eegdanii as-sa'atu bar qiyaamaan tun adhaa wa amar jedhu ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaan tun akkaan nama jibbisiiftu, obboleen keenya islaamaa, akkaan rifaatu guddoo, obboleen keenya, qiyaamaadha eegdanii jaba ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaa keessa naa eegdaa isin jaba yaa obboleen keenya islaamaa. Sayyiduu waan torban tana. لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، موضوع خطبتنا اليوم تذكر الموت. Obboleeyyan keenya kan islaamaa, gorsi keenya har'aan tanaa tadhakkara al-mawta, du'a yaadadhaa kaja'u ta'a. Yoo Rabbiin nuun fedhe waa'ee du'a yaadachuuti irraa waliif himna jechuudha. Waa'ee du'aa tana hadhaa isiitii fi waan isiin taate yaadadhaa jira. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yeroo dubbatu jalla fi ulaa Qur'aana keessa maal jaa? Kullu nafsin zaa'iqatul mawt innamaa tuwaffuuna ujuurahum yawmal qiyaamati. Cuftummaan lubbuu ilma namaatu hadhaa du'aa sana dhamtuudha jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Ilmi namaa hundinuu hadhaa du'aa sana dhandhamaa jedhuba. Innamaa tuwaffuuna ujuurahum, bara kanii galata galfamtan dalaguma teessanii jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Woomaa ati dalagatteen galata galfamuu teessin jedhe yaa gabricha Rabbii. Guyyaa qiyaamaadhaa woomaa ati dalagatteedhaan galata galfamtaas jedhe duba. Faman zuhziha anin naari, namtichi duba ibiddarraa fageeffame. Namtichi ibiddarraa fageeffame, wa udkhila aljanna, namtichi san duba jannata seena duba yaa obboleeyyan keenya. Namtichi ibiddarraa fageeffame jannata seena. Faqad faaza, dhugaa duba gabrii san milkaa'ee jira duba. Gabrichi san milkaa'ee jira yaa obboleeyyan keenya. Wamal hayaatu dunyaa illaa mataa'ul ghuruur jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aboo, jiruun addunyaa jiruu waa xiqqoon tun isin shawwadii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Addunyaan dagatamtuun tun, addunyaan tun duba isin hin daginin jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaa obboleeyyan keenya. Maal jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala ammas duba? Arraan tana hedduu ilma namaa hawwiyaa du hin beekne, ha za'aa keessa ruheen isaa fudhamtu hin beekne yaa obboleeyyan keenya. Za'aa keessatti ruheen isaa fudhamtu kan hin beekne waan addaa tilmaama yaa obboleeyyan keenya duba. Karoora addunyaa koora baasa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Muhammadin alayhi salaatu wa salaam maal jeen? Wamaa tadrii nafsun. Maazaa taghsibu gadan wa maa tadrii nafsun bi ayyi ardin tamut jeen duba. Yaa Muhammad, waan boru deetu hin beektu jeen dubaatti. Waan boru carraaytu, waan boru deetu hin beektu jeen. Akkasuma duba ammaayis duba Ruheen teetun bakka heeduutu hin beeytu yaa obboleen keenya. Asittiin osoo deemuu du'aa fi asittiin awwaalamaa hin beeytu yaa obboleen keenya duba. Arraan tana hedduu namaa jira yaa obboleen keenya haniifi duba ibaadaa dhiisee addunyaa lafa warra yaa obboleen keenya. Saniifuu duba hadhaan du'aan fuuldura keenya jirtu yaa ilmaan namaa du'a yaadachuu kanaaf hira barbaachisaadha. Duuti yaa obboleen keenya waan maallaqaan bitanii badabarsanii miti yaa obboleen keenya. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waa'ee du'a maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala dubbate? Izaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruna sa'atan walaa yastaqdimuun jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Takkoon keessan waytanii fi duuti isin dhufte. Wayta za'an du'aa san Sokondii isii hojii deemtuu yaa obboleen keenya. Waytanii fi za'aan san dhufte duba waa takkallee boodaaf dura isin haasante sa'a takkallee boodatti isin fuudhan. Laa yasta'akhiruuna sa'atan walaa yastaqdimuun takka waa takkallee duran dabarsan boodallee sitti hambisanii yaa obboleen keenya. Maaliif du'a tana baanne? Saniifuu warraan tana duba anaaf isin maaltu nu barbaachisa yaa obboleen keenya duba du'a tana qophaa'u yaa akhi du'a tana yaadachuudha. Yeroo hunda du'a yaadachuu heddummeessuu qabna. Akkuma ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam aksiruu zikra haazimi lazzaat aboo heddummeessaa du'a tana heddummeessaa isii mi'aa jiruu murtuu taate jedhu ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Isii mi'aa jiruu murtuu taate tana isii addunyaa fi duba sii fi addunyaa tana adda muruu tana yaadachuu heddummeessaa jedhu duba. Yaadachuu heddummeessaadha. Sanittuu yaa obboleeyyan keenya du'a amma amma yaadachuu yaa obboleeyyan keenya akka nutiin kun duba akhiraa dalagaduu banuu taasifti yaa obboleeyyan keenya. Waa'ee du'arraa yoo haasofnu taate obboleeyyan keenya namuutu obboleeyyan keenya meeqaattuu jira abboottii keessan ummaalee teessan meeqaattuu jira yaa obboleeyyan keenya isaan kanarraa duba fakkeenya fudhannee duba anaaf isin maaliif irraa gorfamuu qabna yaa obboleeyyan keenya. Duuti wanti nama ollaa keenyaa buutuuf akka bar anaa fi irraa gorfamtuuf obboleessa keenya. Akka anaa fi irraa gorfamnuuf malee waan biraas ni miti. Maaliif hin gorfamne duba nama du'u kanaan? Guyyaan kun deemaa jira ta'a. Ammoo inni du'a qophaa'utu jiru obboleeyyan keenya kan Islaamaa. Saniifuu du'a qophaa'utu jiraata. Saniifuu akkuma Dur khutbaa keenya tazakkarul mawta du'a yaadadhaa yookaan obboleeyyan keenya kan islaamaa du'a yaadachuudhaatu anaa fi isina jiraata. Maaliif duuti namuu nama hunda dhufu ta'es Rabbi subhaanahu wa ta'ala waa'ee du'aa bari yoo dubbatu kallaa idhaa balagati xaraaq wa qiila man raaq wa zanna annahu al-firaaq waltaffati saaqu bil saaq yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ilaa rabbika yawma idhinil masaaq. Falaa saddaqa walaa sallaa walaakin kaddaba wa tawallaa. Akkana jedha Rabbiin. Kallaa izaa balagee toraq namtichi waytanii fi hokkeen bahuudhaaf hokkee keessa re'een duba waytu re'een bahuudhaaf ol garagalte Waqii lamarraa jaaddiba. Warri isaa fin isa bira taa'u abbaa isaa haa taatu, ummaa isaa haa taatu yaa obboleeyyan keenya yookaa ilma isaa haa taatu waytanii fi ruheen keessaa bahuudhaaf inni deemuudhaaf ruheen hokkee geesse maal jaan duuba warri bira taa'anii waqii lamarraa dhiiroo eenyumaatu obboleessa keenya kan nuu fayyisaa isa dhiiroo eenyumaa dabaatti nuu godhaa hayyaansa yaadadhaa jaaba rabbi subhaanahu wa ta'ala. Guyyaanii fi malakul mawti dhufee si si gubbaa gad taa'ee ruhee tee fuudhu san yaa obboleessa kiyya. Salaammatee ol see ruhee tee sirraa fuudhu san maa hin yaadanne kanii fi aanaan kee kasi bira taa'u firri kee kasi bira taa'u maal jaa dhiiroo isa kana eenyutu dawaatti nu godha eenyu doktora bira nu geesse hayyaan wayita kana duba wazanna anna ulfiraaq namtichi duba ruhee keessaa boo jirtu kun du'a yaqasee jira. Beekee jira akkanii fi maatii isaatii fi addunyaa taraa deemu deema obboleeyyan keenya. Haala inni beekeen du'u warri gubbaa tattaa'u maal jaan duba dhiiroo isaan eenyu dawaatti nu godhaa jedhan bari yaa akhi. Tazakkar idan maaliif jennaan yaa obboleeyyan keenya duba wayita duba warri kee yookaanoo duba eenyu dawaatti godhu san namtichi san duba beekee jira duba yaqqasee jira warraaf ilmaan isaa irraa adda ba'uu isaa addunyaa irraa fe'atee deemuu isaa beekee jira gama rabbii isaa fuula ishee deemee jira obboleeyyan keenya. Waltaffati saaqu bisaaq, gaafa duba sarbaa kaan sarbaa kaan irra ciisu jaaba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Laaffatee ilmi namaa sarbaa kaan kaan irra ciisu. Ilaa rabbika yawma idhil masaaq, gaafa duba fuuldura Rabbi oofamu san samaa hin yaadanne jaaba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gaafa fuuldura kiyya oofamtan sammaa hin yaadanne. Yaa warra duba arraan tan ibaadaa dhiise, ha duba jecha Rabbi hin dhugoomsin, obboleessa kiyya tanaas eeggataa maaf hin gorfamne duba? Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jedhu duba obboleeyyan keenya ka Islaamaa? Gaafa niifi duba fuuldura Rabbi oofamtu san, Ani fi ati yakkansite san duba gaafa ruuhin tee sirraa baatee ati gama Rabbii fuuldura Rabbii dhaabbatu san duba, yaa obboleeyyan keenya, maal siin jedha Rabbii subhaanahu wa ta'ala? Falaa saddaqa, abooti waan isin dhugoomsine, walaa sallaa, bannis waa hin salaanne, waanillee hin dhugoomsine, walaakin kazzaba wa tawallaa, ammoo duba wallaahi garagalchiidhaan duba aayata kiyya kijibsiiftee aayata kiyya irraa garagaltee siin jedha Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Ati aayata kiyya kijibsiifteet aayata kiyya irraa garagaltee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sin jaabar. Saniifuu yaa ilmaan namaa, anaa fi ati laaluu qabna bakkatti yaanu fuuldura keenya, obboleeyyan keenya ka Islaamaa, waan Rabbiin Qur'aana keessa nuun jedhus laaluutu hordofuutu nurra jiraata, obboleeyyan keenya ka Islaamaa. Wayita duba Rabbiin abooti naas hin dhugoomsine, nis illee hin salaanne sin jechuuf ta'a yoo nama ibaadaa hin goone taate, obboleeyyan keenya Islaamaa. Hin salaanne, ibaadaa hin goone, aayata kiyya illee kijibsiiseeti irraa achi garagaltee sin jaaba Rabbiin. Summa zahaba ila ahli yatamatta. Abooti gaafa addunyaa jirtu karaa irra ka'ee deemaan turre, boonaa deemaan turre, karaa irra ka'eetiif goggodhaa ibaadaa kan hin goone deemaa hin turre yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala duba. Awlaa laka fa awlaa, summa awlaa laka fa awlaa duba. Aboo sumaaf irra wayya yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duba sumaaf irra caalaa laakkisan. Dhiiroo akki du'aan addunyaa dhadhaabte yaa ilma namaa sumaaf irra caalaa yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Aya hasabul insaanu ayyutraka sudaa. Sanuti ilma namaa kana bilaashumatti uumnee isa dhiibnee ni yaada yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ilma namaa kana bilaashumatti isa dhiibnaa ni yaadaa yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Laalu qabnee waan Rabbi nu jiru obboleen keenya. Namni akkana bilaashatti uumamne Rabbiin naga bariisume obboleessa keenya Islaamaa. Saniif Rabbiin ayyaasabul insaanu, saboo ilmi namaa kun ni yaada. Ayyuutraka sudaa, bilaashuma isa uumneetuma ka isa hin gaafatin, ka isa hin qoratin akkanuma gallakkifne jechuun yaadaayi. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumnaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala itti aansee. Sanuti isa hin taasifne yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Bishaan dhabii san irraa gadaamee isaan alaa san keessaa isa hin baafne. Hajila san oomne isa finne. Inni kun akkam takka yeebba Rabbi subhaanahu wa ta'ala basii alaa obboleeyyan keenya. Akkan Rabbi si gaafate yaa ilma namaa, mi'a itti baa kanarraa mee gorfamni kee maali, mee qophaa'uun ta'e yoo hime yaa obboleeyyan keenya kan Islaamaa. Summa kaana khalaqatan fakhalaqa fasawwaa jedha. Waan see dhabii bishaan isee irraa si uumee Rabbi subhaanahu wa ta'ala walitti qabee marii isee irraa si uumee, bishaan foqqaa isee irraa ol si diriirsee ilma namaa si godhee bariyaa kee. Duba ati maaliif isaa gad galchineef? Maaf ibaadaa Rabbi hin goone? Maaf gabricha Rabbi hin ta'e Rabbi jaasan duba bariyaa keenya Islaamaa? Rabbiin gaaffii isaa waan oolu yaa ilmaan namaa, gaafa qiyaamaa sheenaan isin barbaachiftu yooniif arraan tana ka carraaqatu taate malee. Wallaahi gaafa qiyaamaa sheenaan isin barbaachisu yaa ilmaan namaa. Maal jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Warri bara isatti ibaadaa hin goone ka isoo eboo ibaadaa godhi. Ati ibaadaa godhattee itti himta. Aboo ibaadaa godhettaa ka ibaadaa hin goone, kan waan ati jettuun kun addunyaatti hin fudhatamne, gaafa bakka du'aa gee Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jaa jee duba? Hattaa izaa jaa ahadakumul mawtu qaala rabbi irji'uun jaa Rabbi subhaanahu akkana jaa Rabbiin duba. Tokkoon keessa waytanii fi hadhaan du'aa kan itti dhufte, wayta duutii isa qabde, qaala rabbi irji'uun jaa jee bar, yaa Rabbi kee na deebisi, yaa Rabbi na deebisi jaa obboleeyyan keenya Islaamaa, yaa Rabbi na deebisi jaa. Maaliif gaa? La'alli a'malu saalihan fiimaa taraktu, waaniin duraan dhiisan akkaan carraaqadhuuf, dalagaan duraan lafa dhiisan akkaan haara deebi'ee dalagadhuuf, yaa Rabbi hedduu na deebisi jaan. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jaan? Kallaa, aboo dubbiin akka jettu kanaan fi lakki jaan duba. Dubbiin akka jettu kanaan jaan duba obboleeyyan keenya Islaamaa. Waytaniif duba na deebisi jeen, waan du'an mai naan jisa hin deebi'ee haala dalagadha. Waytaniif duba na deebisi jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kallaa lakki jaan duba. Innahaa huwa kalimatun. Bar jecha ammati jechaa jirtu kun duba innahaa huwa kalimatun qaa'iluhaa jaan. Jecha ammati jechaa jirtu kun jechuma namni sheenaayee jedhuu jaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namni waytariif rakkame, ka ibaadaa hin goone, ka haja Rabbii hin fudhanne, waytariif harka keenya gale, ka cinqame akkas jedhu irraa bar kun jechuma sheenaa jaan duba. ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون خلي fuuldura isaa zamana barzakha jedhamu zamana qabriidha ilaan kaayomsaatti jiraatu balee keenya islaamaa. Inzuru laala qabni yaa ilmaan namaa maaf hin laalle waan fuuldura jiru kana balee keenya islaamaa maaf laallee irraa hin gorfamne anaaf hin duba laallee maaf irraa hin gorfamne balee keenya islaamaa. Rabbi ni qubuufta inna baxsha rabbika lashadiid ya Rabbi subhaanahu wa ta'ala aboo qabinsi Rabbii keeti jaba Rabbiin gaafa si qabe si gadi lakkisu obboleeyyan kee islaamaa qabinsi Rabbii keenyaa jaba yoo ni barraan tana of eegne malee maal jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka akeekkachiisa nuu kan ni beekta. يا أيها الذين آمنوا لا تلهيكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. رب سبحانه وتعالى يا ورنت أمنتن يا ورد كتما ينقوم لا تلهيكم أبو إذن شاغلين أموالكم ولا أولادكم horii keessanii fi ilmaan keessanii isin shaakalin an zikrillahi jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala zikri Rabbiitirraa, ibaadaa Rabbiitirraa, waajiba Rabbiin si harka kaayerraa sin shaakalanii horiin kee hoyyaa obboleeyyan keenya islaamaa. ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. ربي سبحانه وتعالى نمتجي دبا waan nuti jenneen kan dhiisee addunyaan inni horiin isaa shaakalta zikri Rabbiitirraa wallahi ismaatu hongaayoo jaaba namticha kana dalage duba. Isaatu hongaayoo jaa obboleen keenya hongoo hin mudatina. Hongoo hin mudatina obboleen keenya. Wallahi wanni akka duba hiyyummaa aaraa badduu jirtu obboleen keenya. Hiyyummaa addunyaa eessa dhufte? Wallahi carraaqattee keessaa baata obboleen keenya islaamaa. Hiyyummaa addunyaa eessa dhufte carraaqattee keessaa baata. Ta aakhiraa yoo dhufte obboleessa kiyya kan islaamii akkamiin keessaa baata? Ganaa deebi'aan jirtu za'aan arraatan obboleessa kiyya guyyaan arraatana keessa jirta. Obboleen keenya arraa gaanii kama ta'uu baar bitee bula qabu. Osoo ni fi ruheen teenya hokkee hin geenye obboleen keenya islaamaa. Osoo ni fi akkasumas aduun duraan asiin baatu asitti hin bala obboleen hulaan ta'uu baadha. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Hulaan ta'uu baadha obboleessa keenya islaamaa. Saniif warraan ta'a gochuu qabdu. Baruun ta'uu ta'e iftaan ta'uu biraan si shawwadin. Obboleessa keenya baruun ta'uu badaa hawaan barumsa ta'uu hin beekne. Saniifuu yaa ilmaan namaa gorfamuu qabna, yaa ilmaan namaa dalagaa khayrii jijjiiruu qabna, hojii khayrii jaabdutti tattaafannee fuuldura si godha qabna. Waan hojii khayrii jaamaa ta Rabbiin dirqama irraa haa deemuu qabna. Rasuul ergamaan Rabbiidha sallallahu alaihi wasallam maal jaa hadiisa Abi Hureyraa keessatti? Baadiruu bi'amali sab'an, aboo waa torba daddafaa jaaba ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Waa torba daddafaa, hojii torba daddafaa, osoo wani torban sitti dhumne dafiitii waa torban sanii daddafii sin jaabar ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Hal tantaziruuna, sa isin ni eegdanii, illaa faqran mansiyan, aboo isin hiyyummaan eegdanii, hiyyummaa dhuftee ibaadaa isin irraa fachiftuu eegdanii jaabar. Osoo hiyyummaan ibaadaa irraa fachiftu sitti dhufne obboleessa kiyya kayiitii zeroo kasiirta ibaadaa godhe. Aw ghinaa muxghiyan, osoo ni bidbaa tujjaarummaan ibaadaa isin irraa fachiftu sitti dhufne obboleessa kiyya kayiitii irra ibaadaa godhe. Osoo addunyaa wal irra eegduu si irraa jalatti obboleessa kiyya. Osoo addunyaan si jalli sitti dhufne obboleessa kiyya kayiitii dubaa ibaadaa godhe. Aw maradan mufsidan, osoo dhukkubni humna kee fixu sitti dhufne obboleeyyan keenya islaamaa. Arra fayyaa qabda, osoo dhukkubni humna kee fixu sitti dhufne kayiitii har'a yeroo keessa jirta ibaadaa godhe obboleessa, yeroo ta'e saamadhu. Aw hojii ta'e saamadhu si jaaba Rabbi ergama Rabbi alayhi salaam. Aw haraman mufannidan, osoo ni fiduba dulloomtu humna ta'e fixu sitti dhufne obboleessa kiyya kayiitii yeroo keessa jirta saamadhu jaaba ergama Rabbi alayhi salaam. Aw maata mujhaziyan, awa osoo ni fiduba duuti akkaan jajjirtu taate osoo sitti dhufne hayti ibaadaa ta'e saamadhu, waan Rabbi sirra kaaye hayi tattaamadhu jabra osoo ni fi duuti akkaan jajjirtu taate sitti dhufne yaa ilmaan namaa. Aw dajjaalu wa sharrul ghaayib, osoo jaddaan sitti dhufne, osoo ni fi jaddaan sitti dhufne hamtuu isaa tafa goosaniin san eeydaa hayti obboleessa yaa islaamaa carraaqadhu sin jaabar ergama Rabbi alayhi salaam. Sa isin ni eeydanii jaaba ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Aboo isin ni eeydanii aw sa'ata takkaa qiyaamaan eeydanii isiniin kun qiyaamaan eeydanii as-sa'atu bar qiyaamaan tun adhaa wa amar jedhu ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaan tun akka hadhoytuudha. Akkaan nama jibbisiifte obboleen keenya islaama akkaan rifaatuu guddoo obboleen keenya qiyaamaadha eeydanii jaaba ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Kanii fi arzaa irra jirtu hin fayyadamne qiyaamaa teessinaa eeydaa isin jaabar. Yaa obboleen keenya islaamaa. Saniifuu waan torban tana za'aan itti fayyadamuu qabna obboleen keenya islaamaa. Osoo nufi nutti dhufne damnee itti fayyadamuu na qabna obboleen keenya islaamaa. Ergamaa Rabbi Rasuul sallallahu alaihi wasallam idaa zaaba sulusan layla waytanii fi halkan sulusni tokko hoggaanii fi halkan irraa dabare. Sulusni halkanii waytanii fi dabare. Maal jaa yaa ayyuhan naas Izkurullah yaa ilmaan namaa aboo rabbii keessan dubbadhaa jaabar rabbii keessaniin dubbadhaa aboo rabbi yaa rabbi dubbadhaa jaabar jaa'atu raajifa aboo hurguftuun dhuftee jirti jaabar rasuul sallallahu alaihi wasallam hurguftuun dhuftee jirti tatba'uha raadifa haniifi hordoftuun isi jala deemtu jaabar maal baana bari qiyaa baana obboleessa kayya Hordoftuun kan isin jala deemtu dhufte jirti. Kan itti qabsaa isin jaabar. Kan itti diin rabbii keessatti, qur'aana rabbii barachuu keessatti, ibaadaa keessatti kan qabsaa isin osoo dhufne ture yaa Jaa al-mawtu. Awwa duuti dhufte jirti jaabar biimaa fi haa. Duuti dhufte jirti. Cinqii isii keessaa saniin rakkoo isii qabdu saniin duba bar duutiin si dhufte jirti obboleessa kiyya islaamaa maaliif haatee duba hin carraaqan ijaa bal ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Sanaafuu yaa ilmaan namaa anaaf isira maaltu jiraate jennaan obboleeyyan keenya islaamaa gaariitti haa daddabnu. Haa gaariitti haa gaariitti carraaqannu addunyaan tun gabaabduu obboleeyyan keenya islaamaa. Bar ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam maal jaam ambar addunyaa tanatti ergamuun mallattoo qiyaamaa irraa ijaa bara. Addunyaan tun zamana duba zamana asrii booda ergame alayhi salaatu wasalaam ergamaa rabbiidhaa keemutti. Maaliif asrii booda ergamee jedhan asrii booda zamana aduu dhi'uudhaaf waa xiqqashoftee ergamee jedhan. Ergamaan rabbi alayhi salaatu wasalaam ergamuun isaatu mallattoo qiyaamaa irraa duba. Ergamumaa rabbi ergamuu isaatu mallattoo qiyaamaa irraa. Dubarraan tana gaafa ibaadaa irraanfanne hedduun shamarran keenyaa hedduun haawwan keenyaa magguddoon teenyaa dargaggeessi keenya gaafa ibaadaa ibnee akkuma loowwaniin nyaannee bullu obboleessa yamaa hin yaadne natiin kunsa ani kun gaaf tokko nin du'aa qabri isaanii seenaa fuuldura rabbi hiyyaa ar dhaabbachuu fi hin ta'a gara malakul mawti dhufee ru'ee dhagaa isaa fuudhaa maaliif sammuu teessi ijaan obboleessa keenya yoo loowwan taate malee. Maaliif sammuun si ijaan obboleessa keenya islaamaa duutee akka abbaa keetti dhuftee haadha keetti dhuftee Si dhufuu teessatis maaliif taaneen godhaman obboleessa kiyya islaamaa? Maa zaalitti guutuu qamaatoo filatte obboleessa kiyya islaamaa? Maa zaalitti guutuu haasawa min taa'era bultu obboleessa kiyya waan bu'aa siin qabne irraa maa bultamme yoo ni fi haatanii ibaadaa gootanoo? Agarraatti na garuu wayitanii fi carraaqachaa deemta ibaadaa dhiiftee arran ni bulta boruus ni oolte ni bulta akka waan Milkii argachuu jedhu si fakkaatti garuu. Hojii takka dalaguu deemta hojii san fakkeenyaaf atiin kun minde maallaqa isaa yookaan fudhachuudhaaf bulaa deemta. Ayaamaa si hafa ayaam san dhaqqabuudhaaf deemta. Ati garuu hamileen kee waan san fudhachuudhaaf yaa obboleen keenya. Guyyaa san deemee si ga'uudhaaf laakiin amma akka neefi kan qabri deemtu yaada obboleeyyan islaamaa. Akka kana fuuldura rabbii fiigu jirtu akka fuuldura rabbii deemu jirtu yaadadhu. Wallahi fuuldura rabbii yaa hojii obboleen keenya islaamaa. Yaa ilmaan namaa. Addunyaan fe'attee duudaa achi herregalta obboleeyyan keenya islaamaa. Aakhiraan ammoo fe'in asii fe'attee fuula as deebite maal tofeme? Hanga zaa qabdan keessatti obboleeyyan keenya islaamaa ta aakhiraan lagadhaa. Irra guddaa ija keessanii maa addunyaa gootan? Maa halkan guutuu yaada addunyaa mataa isiniif gootan? Aakhiraa isa keessanii. Aakhiraa eenyu gurgurtamee obboleeyyan keenya islaamaa? Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee kadhate? Allahumma taj'al dunya akbar haamminaa jee bar. Yaa Rabbi irra guddaa yaada kiyyaa addunyaan taa'ee isin jee obboleessa kiyya Islaamaa. Arraan tana immoo dubbiin faallaa taate obboleessa kiyya Islaamaa. Dubbiin irraan tana faallaa taateeti ilmi namaa waa'ee aakhiraa ni dhiise obboleeyyan keenya. Akka waan gaafatamnu hin teenye akka waan Rabbiin qaamuma isaa kana miidhagsuudhaaf isa uume itti fakkaatte. Laakiin qaama kana guutuu zakkaan sirra jiraa beeku. Gara fuuldura Rabbii keessa dhaabbattaa beeku. Waan if dura jiru ilaalu obboleeyyan keenya. Waan sirra jiru ilaalu qabdu waan fuuldura kee jiru. Gana malakul mawtii dhufanii ganaan qabrii dukkanatti jecha seenaa ganaan fuuldura Rabbii dhaqee dhaabbadhaa obbolee keenya Islaamaa. Gana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaafachuuf ta'a sammuun si yaadu qabdi. Loowwan hin taane. Loowwan waan nyaatee du'e kafataa malee illee namaa kan sammuu qabu wanta waan baay'ee maal sammuu ta'anii bara yoo sammuu ta'anii hin yaadne osoo Rabbiin hayyi hin jeesi jira dubbatee jiru. Bar namni muumina ilmi Islaamaa jiraataadhaa jaa bar. Namni muuminaa kan Rabbitti amane jiraataadhaa jaa bar. Wallahi ammoo kan Rabbitti amanin akka waan du'eeti jaa bar. Yaa obboleen keenya. Rabbi subhaanahu wa ta'ala quraana keessa barfee godheeti. Masal fariqayni fakkii namni namaa fakkii waliin banni beektaa kal a'amaa tokko ballaa katee wal asammi duudaa katee namni fakkeenyaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nanna fakkii nama lamaa kaayeeti maal jedhe beektaa masal fariqayni kal a'amaa wal asammi wal basiiri wal sami wal basiiri wal samii hal yastawiyaani masalan afalaa tadhakkaruun jaabara. Rabbiin na fakkii nam lamaa godhee bar namaa fakkiin nam lamaa tun akka nama dhiira yoo baratanii hin baratiin obbolee kee kan islaamaa akka nama rabbiin gabbariiti sanamni ija hin qabnee fi kan gurra hin qabne tokko jee bar fakkeenyaaf kan ija hin qabne nam tokko kan ija hin qabne kan gurra hin qabne jee bar tokko immoo kan ija qabu kan gurra qabu jee bar hal yastawiyaani sa isaan lamaan kun wal qixxaawanii wal fakkaatanii. Sa isinii kun hin gorfamtanii aayilii hin qabdanii jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hin gorfamtanii. Namni diin islaamaa qabatee deeme namni Rabbii isaa gabbaru akka nama ijaa gurra qabuuti namni immoo Rabbi hin beekne haa amantii islaamaa hin qabne akka nama ballaati jaba ijinii fi gurri jaa obboleen keenya. Laalaa bee. Bu'aa laalaa mee obboleen keenya islaamaa. Saniifuu anaa obboleen keenya kan islaamaa yoo kanama yaa'u taa'u taane wallahi guyyaa itti hojjaa obboleen keenya islaamaa sa'aa fi soqotutti maaliif waan daftee dhuftu hin obboleen keenya islaamaa. Gaaf tokko Nabiyyallaa Daawud alayhi salaam malakul mawti wayita itti ol seenee mawlaatti danda'u wayita malakul mawti Nabiyyallaa Daawud alayhi salaam itti ol seenu maal jedhe Nabiyyallaa Daawud man anta ati eenyu jennaan maal jedhe malakul mawti ana malakul ani bar moo ana malakul mawti jedhe bar yaa obboleeyyan keenya isa naman sodaanne jedhe bar. Ana jechuun jenne malakul mawti yoo na baruu feete isa xiqqaaf rahamatan goone isa guddaaf rahamatan goone jen duba. Akkasuma maal duba isa xiqqaa xiqqatti hin beeyne ha guddaa guddatti hin beeyne yaa obboleen kee malakul mawti isa fooqiin nan dhoysine jenne nama duraa fooqiin nan dhoysine isa mana citaa keessatti illee nan dhoysine isa namni yoo dhukkubsate illee dhukkubaan haayite illee dhukkubni isa midhallee rahamatan gooneefi jedhe bara obboleen kee yoo na baruu feete akkas jen duba. Tana duba alayhi salaam nabiin Adam maal jeen duba sa isiniin kun maal nu hubachiifne jenne bar wayita na fuudhu yaatan kana maaliif nutti hin himne jennaan duba maal jeen duba malakul mawtiin ayna fulaanun abu abaluu sana eessa jeen duba aynu jiiraanika ollaan keessa noo eessa jennaan duba Abaluu sana eessa jira? Ollaan keessa jennaan isaan san bar du'anii jiran jeen duba. San duba eega isaan du'an jeen malakul mawtiin ati isaan kanaan duba siif hin galtuu jeen duba. Isaan kaan hin yaadattu bar wanti ollaa keetii fuudhee jara san ajjeefneef jeen akka ati gorfamtuuf yaa obboleen keenya islaamaa. Duba irraan tana nuti kun maaliif hin gorfamne obboleen keenya? Maaf hin gorfamne mee obboleen keenya? Ummaaleen teenya meeqaatu jira obboleen keenya obboleen keenya? Maaf hin gorfamne hanga yoom daguu keessa jiran? Hanga yoom gaflaa keessa jiran obboleen keenya kan islaamaa gaflaa keessa? Gaafa qiyaamaa nadaaman nun baasu obboleen keenya sheenaawun. Sana bu'aa ilmaan namaa maaliif? Wallaahi namni duba du'aan na eeggataa yoo kabeeytu taate namni sammuun isaa yaaddu namni gana akki kun isa eeggachuu taa'u Wallahi akkatti rafuu qabu duba yaaqii. Akkatti ibaadaa dhiisee olee bulu qabu yaa obboleeyyan keenya islaamaa. Umar ibn Khattaab radiyallahu ardaa maal jaa? Yaa lubbuu arraan tan abaluu iddoo dhageessa. Borus abaluu iddoo dhageessa jechuun lubbuu isaa Umar ibn Khattaab. Arraan tan abaluu iddoo dhageessa. Ganda sadi abaluu iddoo dhageessa. Guyyaa tokko dhufuu guyyaa tokko dhufa jeen duba guyyaa keessa Umar ibn Khattaabitu iddoo ijaanii harka silaa tun dhufu yaa jeen duba. Akkasii guyyaa Umar ibn Khaxxaab dhufee du'ee duba akkasuma guyyaa ni dhufa duba guyyaa keessa amsaar baardii iddoo ijaanii dhufuun isaa hojii ati balee kan islaamaa. Maaltu hin gorfame duba asirraa quba qabda guyyaa quba si qabanii jira obboleessa yaa ilma namaa. Maaf tazakkarta sa'aatiin kun maaliif hin gorfamne yaa obboleen keenya kan islaamaa? Maaliif hin gorfamne du'a tanaan? Du'a ilma namaa du'a tanaan maaliif hin gorfamne na eeggattii tunis duba maaf san hin qophooyne? Waan laaftuu miti du'a tana ittiin obboleen keenya kan islaamaa. Namni eega takka du'e hin deebi'u. Khayrii isaa taatus hamtuu isaa taatus ganaa achi du'anii deebi'an jettu obboleen keenya Islaamaa. Fatanaa addunyaan taane yaa obboleen keenya fatanaan qabriidha. Fatanaan qabrii fatanaan akiraadha. Fatanaa addunyaan taane tayoon ifi kuftetti daggamtu taane obboleen keenya Islaamaa. Takka zabraa carraa akka dhumatee jira obboleen keenya. Yoo quraana ga'uudha, yoo hadiisaa, yoo gorsaa gurru dhageeffatu jira. Maali duba kailaan gammaan tanaa duba hin dhageeffanne. Kailaan gammaa tanaa duba calqinee mateenyu obboleen keenya malee deemee duba. Sanaafuu yaa ilmaan namaa tazakkarta. Maaltu anaaf isa dhiyaata gorfamnee obboleen keenya islaamaa gama rabbii keenya deemuun dhiyaata. Gama rabbii keenya haa deebinu. Wallahi karaan nu baasu yaa ilmaan namaa gama rabbii deemuudhaa beek. Karaan nu baasu gama rabbii deemuudhaa karaa keenya nu baasa. Gama rabbii yoo deemne bichaadha. Yoo akhiraa irraa kan bichaadha faayidaan nu qabdu. Addunyaan hin biyyi tokko keessa islaamaa. Ati irraan tana. Makiinaa beektee makiinaa namaa kaata. Makiinaa akkasi bitti san namni duruu si dura bitee oofu jee obboleessa keessa islaamaa. Laalime. Xayyaaraan bitetti lafaa kaatus ilma namaa haqa qabeetu bara si dura bitee oofee jira bari yaaqii. Haya. Yoo mana bareedaa bitadhee fooqii nama akka kan isa galu jira bitee. Mee maal biraa barbaadanii waan haaree maal fidame yoo aakaa jalaa qaxi bicha obboleessa jala islaamaa. Maa aakiraan dalaganne bakka yaada addunyaa jammataa siif gootu. Maa ibaadaa rabbii sirra kaayeen gootu waajiba rabbiidhaaf yoo milkaa'u addunyaa fi aakiratti illee. Maa haadhaaf abbaan hin kaddamanne obboleessa keenya islaamaa. Sanaafuu yaa ilmaan namaa anaa fi sirra dirqamni jiraatu maal yoo jenne wallaahi gama rabbii keenya tawbaa deemuudha. Akka du'a teenya beeynu wallaahi akka du'uu beeynu du'a sanii qophaa'u duba ilma namaa hundi duba dura waliif gala. Halqi ilma namaa hundinuu akka rooyaan isaa dutu ni beeka duba. Garuu laakiin beeku ni beeka itti duba hin qophoofneef duba hin qophoofneef. Saniifuu qophaa'uudha qabna du'a tanaaf. Akkuma du'a du'uu keenya beeynetti qophaa'utu nu jaata baay'ee keessa islaamaa. Maaliif fuuldura keenya achi arguudha qabna? Wallahi karaan nu baasu karaa islaaminaa bichaa duba. Karaa islaaminaa bichaa tuutu nu baasu. Saniifuu maaltu yaata dirqama irra jiru bahachuudhaaf wallahi jecha rabbiin nuun ja'u guutuu qabbalu eegasii maasoo hadiisa ergamaa rabbii alayhi salaatu wasalaam guutuu qabachuu. Sunnaa isaa hordofuu kana bichaa nu milkeessa malee waa takka faashinii biraa kan nu milkeessu hin jiru. Faashinii biraa kan inni keessa jiru saniifuu yaa ilmaan namaa yaa ayyuhan naas ittaqullah aboo rabbii keenya sodaadha. Wallahi yaa ilmaan namaa rabbii keenya haa sodaannu. Rabbii keenya haa sodaannu sodaa rabbii dhaa waan hunda barbaachisaa rabbileen keenya islaamaa. Arraan taasisa sodaa rabbii qabaannu taate wallahi ilmi namaa bar waan hunda dalagu bar yaaqi waan sodaa rabbii bar qabu mataa dhawamtee bar. Qixaaxa rabbii sodaa isaa silaa beektan taate. Sana guyyaa ilmaan namaa gorfamuutu irra jiraata. Haala fuuldura keenya ilaallee akkaataa namoonni duran akkamitti du'anii obboleen keenya haatimaan isaanii akkam taate laaluu qabna obboleen keenya islaamaa. Warra haatimaa dalagu rabbi akkasii nu haa godhu maaliif warra haatimaa isaa toltanii rabbi nu haa godhu warra akkasii milkaa rabbi nu haa godhu wallaahi. Milkiin tun milkii gurguddoodha. Milkiin haatimaa si tolchu yaa obboleen keenya dalagaa irraa bara. Namni dalagaan isaa tolte haatimaan isaa tolte garuu laakiin du'aayii kadhachuu qabda obboleen keenya islaamaa. Akkasuma akka itti milkaa'an akkanumatti teessee akkuma loowwan jiraattee ooltee bulteetuma gaafa akkuma fiite jiraattu maal jechuudha mi'a mana yaa ilma namaa. Maal jechuudha mi'a asiin kun meeqa jechuudha. Akka loowwanii gaafa nama yaaddu gaafa nyaattu dhuudee nama fa'i nama ta'e jechuu bichaa humna sirratti obboleeyyan keenya islaamaa. Reetu dargaggeessaa haammaan tana akka waan rabbiin fa'i nama ta'e tajaajilteef uume akkas taa'u jira obboleeyyan keenya islaamaa. Bakka fa'innaa isaa guutumtu ta'a achi gala achuma taa'u ala ganaa obboleeyyan keenya islaamaa. Ibaadaa rabbii hin godhu waajiba rabbii irra haa hin godhu hanga yoom akkas taa'ame ma ibaadaa daddarummaa tana maa duraa keessa sabee obboleeyyan keenya. Humna isaa daddarummaa tana maa duraa fi ta'e Wallahi fuuldura rabbii gaafatamuun kan namtu beeku. Daddarummaa irraan tana bakka feete ishee qabaatuun tana. Tasa waan suwaabatti qabneen gootan yaa obboleeyyan keenya. Wallahi fuuldura rabbii dhaabbattee gaafatamuu ta'e obboleeyyan keenya islaamaa. Rabbi irraa isin gaafatuu ta'anii himaa tana. Seefuu yaa ilmaan namaa umrii qabdini fayyadama. Yeroo sakondeen gara rabbii si kan fayyadami. Ati gosa bicha kamil kaa taatu duba. Kamil koo gosa bicha dhati. Wallahi asirra haa godhu sin baaftu obboleeyyan keenya islaamaa. Asirra milkaa'uun yoo sirratti ni milkaa'e nama aakhira milkaa'e si milkaa'a. Nama asin milkaa'e aakhira milkaa'a. Akka milkaa'e milkiin wallahi haa rabbi qabateeti. Malee fayi sheeyxaana nafsiyyaa tana. Ta bakkuma teessu uffannaan tee guutamtee akkuma fete qamaan tolfoota obboleessi dhugaan see yaa akhi. Tan dalagaa shayxaanaa obboleessi irraa fagaadhu. Irraa fagaadhu gama Rabbii keetii obboleessi kee Islaamaa. Tuubuu ilallah, gama Rabbii keenyaa toobachuu qabna. Toobbaa deebinee guyyaa du'aa saniif obboleen keenya Islaama namoota haa qophoofnu hin duba wallaahi. Maaliif guyyaa du'aa kana qophaa'uun duba anaa fi isin irra jiraataadha. Ammas dirqamas qophaa'uun duba yaa keenya. Saniif duba guyyaa du'aa saniif qophaa'uu qabna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أبو ربي إن جاء مثلا فلسطين ربنا. اللهم انصرنا إخوانا فلسطين. آمين آمين. اللهم انصرنا إخوانا فلسطين. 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 يا رب متى يا فلسطين يا رب تمسيف. أبو ربي أنت يا أمة فلسطين ربي تمسيف. ولا ربي يبين إنسان ربي على جاهل. ربي أنت يا أمة يا فلسطين ربي تمسيف. أبو مسلم كائنات يا رب تمسيف. ربي تمسيف يا رب يا يا رب تمسيف بيا يا خالق. يا رب ورانا كتب بيا يا رب والله يا خورو سلام يا رب لا جليس. ربي ما إن الله كيد الكائن ربي ملا وروان انتان يادو نوان فشل ربي سبحانه وتعالى. إن الله لا يهدي الكيد الكائن جا. ملا ورا مشركتو وان انتان فلو يادو جلاي جلال ربي سبحانه وتعالى. أران نقل ملو مني أوروبا لا أمة إسلام را يادن ربي جل جليس. يا رب كجل جليس. يا أمة الإسلام والله أنقص يا رب الكخايب. يا رب ولا كنيسة من الكيس. أبو ورد يا رب رب والله خديت شهيدي هذا بيعمل كيس. حجور.